Sallallahu aleyhi wasallam karaa Jiddaan Jamuum irraan dabanii osoo akka jarri karaa duraan jarri beektu ganama karaa isaan garsiisu Abaa Bakrii wajji gaala sadi qabatanii guyyaa lammaffaa Rabii'al Awwal osoo deeman Juhfaa ganda jedhamu irra as dabranii Waadi Qudeydi gadi bu'an. Bakki amma an dhaabbataa jiru kun marra Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam min huna gadaa Waggaa 1400 dura Nabi Muhammadtu asiin bahe. Abaa Bakrii fi Abdallaah bin Urayqix qabatanii, ka gammoojjii keessatti aduun isaan gubdee afaan isaanii daalachaa'e, garaan isaanii beela'e, diin kanaaf jecha osoo deeman beelaa fi dheebuudhaaf socho'uu dadhaban. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam osoo deeman Waadii Qudeydi bakka kanarra dhufan. Waadii Qudeyd jechuun bakka amma an dhaabbataa jiru kana Muhaafazatu Waadii Qudeyd. Dheerinni isii kiiloomeetirii 150. Walaqad ta'axxara haadhal waadii bimuruuri nabiyyinaa sallallaahu aleyhi wasallam. Lagni kun, naannoon kun, shakakkeerri biyyeen kun asiin bahiinsa Rasuulli Rabbii bahaniin foolii bareedduu argee, seenaa bareedduu ardiin tun qabdi. Osoo deeman Rasuulli Rabbii manguddittii Ummu Ma'bad kheymatayn, dukkaana lama gammoojjii keessatti bakka kana kunoo iddoo kana dhaabbattee achi keessa jiraatti. Abuu Ma'bad lafti beela, horiin harkaa beelahee, re'een harkaa beeloftee bakka birootti ittiin godaane Abuu Ma'bad. Isiin haada ufitti hiitee dugdaa fi jilba wali hiitee isii fuuldura taa'uu jirtu Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam itti dhufan. Isiin asitti timiraa fi bishaan namaa qooddi, aanan namaa kenniti, arjaadha. Qabiilaa Khuzaa'a irraayi, qabiilaan Khuzaa'a yaltaqii ma'a Nabiyyi sallallaahu aleyhi wasallam fii jaddihi Qusayy ibnu Kilaab. Achitti Rasuula Rabbiitiin wal gaha banii qabiilaan Khuzaa'a. Ummu Ma'bad maqaan isii Caatikaa bintu Khaalid ta jedhamtu, isii as taa'u jirtu Nabi Muhammaditti dhufan sallallaahu aleyhi wasallam. Waan nyaannu waan dhuynu qabdaa? jedhan Rasuulli Rabbiitti dhufanii. Homaa manaan qabu. Re'iin duraan qabnullee beelarraa gandi beelli itti bu'ee godaanse Abuu Ma'bad fuudhee biyyaa baheeni. Ammoo re'ee takka qofatu ganda keessatti hafte jettee Rasuula Rabbiitti akeeyte. Yoo Rasuulli Rabbii dukkaana keessa ol laalan re'een takka qal'inarraa ta hollattu argan Rasuulli Rabbii. Maal taate ree tun jennaan re'iin fayyaa qabdu faana bahuu dadhabdeeti asitti hafte jennaan yoo nu hayyamte isima san elmannaa nu hayyami jedhan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Rasuulli Rabbii akkas jennaan isiinuu waan qabdu fudhaa akka feetan godhaa jetteen Rasuula Rabbiitiin. Rasuulli Rabbii ol seenanii re'ee fuudhanii gur'uu isii Bismillaahi, Bismillaahi jedhanii qaqqaban. Waytuma san gaadhuun isii guutee miila lamaan addaan bante Subhaanallah. Abaa Bakri Siddiiq gad taa'ee elmee dhugan Nabi Muhammad, dhuge Abaa Bakr, dhuge Abdallaah ibn Urayqit. Aanan mana guutee Ummu Ma'badiifillee meeshaa isiin manaa qabdu guutanii Rasuulli Rabbii nagaa itti dhaammatanii biraa deeman salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyhi. Kunoo asitti goran Sayyidul Amiini Abbaa Bakrii wajjin saahiba isaani Abdallah ibnu Urayqit karaa agarsiifnaani erga guyyaa.